Ergaga babru tokkon isinif qaba waaye sagantaa keenyaa ilaalsise akkasumas waaye miidiyaa keessan qaanqee show miidiyaa keessan qaanqee show ilaalsise qaanqee show ergi ojii jalqabne gara waggaa ja'a olii lakkoofsifachaa jirra ata'u garuu gingilchaa kan jalqabne waggaa tokkoof walakkaadha waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti kan afaan baasne namootaan YouTube chaanalii keenya subscribe godhaa jechuu kan jalqabne waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti jaalalli isin nutti agarsiistanii dhugaan isiniin jira akka bishaan abbayyaa madhangala'aa jira guyyaadhaa gara guyyaatti jaalala guddaa kabajaa guddaa ulfina guddaa jajjabiinsa guddaa isinirraa argachaa jira anillee baay'een gammada gammachuu sanarraan kan ka'e kanoo fuulli koo ijoollee maxiqqootti na deebi'ee jira rifeensillee biqilee jira waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti baay'een isin galateeffachuu barbaada jajjabina warri nu kennaa jirtan warri nu jajjabeessaa jirtan warri nu sirreessaa jirtan warri immoo yaada adda addaa nu kennuun sagantaan kun akka inni guddatu irratti nu hojjechaa jirtan dhugaa maal jedhee kan isin galateeffadhu hin beeku garuu naaf galatooma ulfaadhaa horaa bulaa isiniin jechuun barbaada YouTube chaanaaliin keenya waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti sabiskiraayibiin nama 1,154 ga'ee jira sanaa ol hin deemne rakkoon hin jiru. Jaalalli jiraatee jennaan wanti namaan fuuldura dhaabbatu tokko hin jiru balballi isaa baname jennaan naaf jiraadhaa horaa bulaa ulfaadhaa yeroo ammaa kana egaa namoonni YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuudhaaf fedhii qabdan akkasumas immoo miseensa ta'uu barbaaddanii warri miseensa taatanii miseensa gosa sadiitti addaan muramee jira tokko shaalaqaadhaan lammaffaan koloneerii sadaffaan immoo meejar jeneraaliidha jeneraala isa guddaa ta'uu hin dandeessanii anatu jira jeneraala isa guddaa. Hundi isaa baatii baatiitti wanta kaffalamutu jira horiillee horiin achirraa argamu sunis miidiyaadhuma kana guddisa torbanitti guyyaa tokkitti qabnu torban keessatti guyyaa tokkitti kana sagantaa hojjechaa jirra yoommoo guddachaa deemne torban keessatti lama ta'uu danda'a sadii ta'uu danda'a torbas ta'uu danda'a magaalaan amma keessa jiraannu magaalaan Edmonton qeerroof qarree oromoo dandeettii adda addaa qabantu jira sagantaa kanarratti akka isaan hirmaatanii istiidiyoon adda addaa bakka lama sadiitti baname hojii uummataa sagalee keessan akka taanuu fi carraa baname kanatti akka gargaartanii nu cinaa dhaabbattan asumarraan isin gaafachuun barbaada tokkoffaa irratti yoo dhuftanii miseensa taatanii shaalaqaa taatu aangoo argattu. Miseensummaa kana keessatti wanti isin argattan shaalaqaa taatanii tokkoffaa irratti laayiv viidiyoo chaatii waliin gochuu dandeenya lammaffaan immoo koomentii isin barreessitan yaada isin barreessitanii yeroo masanatti deebii argata yeroo baay'ee koomentii hin barreessinu koomentii namoonni barreessan baay'ee waan ta'eef hundaa jala deemee barreessuu humna isaatti hin qabnu amma garuu namni dhufee miseensa ta'e koomentii gaafa barreessu koomentii isaatti deebii argata kuni kan lammataati. Warri dhuftanii miseensa taatan shaalaqaan kana lamman argata inni taanu immoo koloneela gingilchaa taatu miseensa lammaffaa irratti kan jiru koloneela gingilchaati tokkoffaa irratti wa'uma shaalaqaan argatu argattanii kan itti isiniif dabalamu immoo viidiyoo gad lakkifnu kanaa namoota hundumaa dura kan dura ilaalu isin osoo nama hundaa biran ga'in isin akka oogganummaa keessanitti koloneelummaa keessanitti sagantaa gad lakkifnu kanaa dura daawwattu sadii argattan jira. Komentiin keessan deebii argata laayiv chaatii ni argattu akkasumas miseensa warra ta'an kanammoo maqaa isin dhoofne isin galateeffanna viidiyoo qofaattis isiniif waraabama shaalaqaadhaaf jechuudha maaliif aangoo qabdu waan ta'eef surraa keessan yoo fedha keessan ta'e pikchara keessanii wajjin sooshaal miidiyaa irratti isin galateeffannaa aangoo keessan kanammoo sabattimna koloneelummaa keessa kanatu jira. Meejar jeneraaliin immoo aangoonsaa shaalaqaaf koloneelii ol guddatee jira waanuma shaalaqaan argatu argatee waanuma koloneeliin argatu argatee kabiraa inni qofaatti argatu sooshaal miidiyaa qabnu hundumaa irratti immoo fireend rikuweestii yoo argee hiriyummaansaa sun dafee fudhatamaaf kanaan nu cinaa dhaabbadhaa miidiyaa keessan guddisaa sagantaan gingilchaa kun torbanitti lama sadii akka inni ta'u akkasumas immoo wal dhaggeeffannee yoo safuu cabsine nu gorsitanii yoo karaa irraa manne karaatti nu deebistanii sagalee keessan taanee hojjechuudhaaf murannee jirra isin kanaan nu cinaa dhaabbadhaa miidiyaan kun waggaa tokko kana keessatti nama 1,154 argatteetti waggaa isattaanutti immoo 300,000 ol akka deemnu akkasumas istiidiyoon keenya biraanchii lama sadiitti baname hojii keessan akka hojjennu waadaa isinii gallaa isin nu cinaa dhaabbattanii waaqii nu cinaa dhaabbateennaan wanti nu fuuldura dhaabbatu tokko hin jiru sagalee uummata keenyaa ni taana uummata keenya isa sagalee dhabeef sagalee ni taana kanaaf miidiyaa keessan cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna ulaagaan jiru kanuma nuuf galatooma ulfaadhaa jaalala nutti agarsiisaa jirtan hunda keessaniif iyyuu lafaa ka'een isin galateeffadhaa egaa akkasumattiin immoo osoo miseensan ta'enis akkuma kanaan dura
subscribe pi gota limo akuma kanandura regularity one arga mukana mo arga chudan desu horabula ulfada.